Chale chale lola kawe chale naftenyaan injeelo gombisan malee chale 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 ya chale naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee sheer godha chale ya chale naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee lodas ta'uun nananaane naftenyaan injeelo gombisan malee boombeef kilaashii tokkosan malee naftenyaan injeelo dhukaasan malee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee sheer godha naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee sheer godha dubbii jabduudha Dr. Abduseen kabbaan nigiggirnoo ilaallu mata durees dubbisa naftenyaa ganda kiyyatti dhalaterraa Oromoo kutaa kaanitu naaf dhiigaa siniin jedhe dubbiin jabdu nama hiikachuu beekutu hiikata naftenyaa ganda kiyyatti dharrobee bakka hundatti dhalatu inshallah ollaa mana kootii kan na wajjiniin buna dhuguu ta'u naftenyaa taanaan hanga Oromoo kutaa biraan hanga'u kana dubbiin qabadhu itti muddina angandaaf hin qabsaa'u Oromummaa qofa irratti hin qabsaa'aa jira naftenyaan ganda kiyyatti dhalateef an Oromoo kutaa biraa irratti Oromoo dhiiga kan koo gaafa rakkoo na wajjin gadda gaafa Hacaaluun du'u kan Amboo qofa Hacaaluun kan Shawaati yookiin kan Ambooti jedhee Jimman callisne Wallaggan callisne Arsiin hin callisne bakka jirtutti akkasitti gabbaatee Oromummaa qofatuyyuu akkasitti onnee nu dhiiksee jennaan akkasitti boohaa turre otuu waan Oromoon yookiin nama ollaa keetiitiif ganda keetiif qabsoofte Hacaaluudhaaf Amboo yookiin Shawaa qofittiituyyuu gabbahee boohaaf ture Shawaa qofittiituyyuu qabeenya barbadeessa ture Hacaaluuf jecha nuti naftenyaan kutaa kam keessa dhorrobee jira kan afaan Oromoo dubbatu kutaa kam keessa guutee jira nuti ganda keenyatti naftenyaa dhalateef jecha Oromoo dhiiga keenya gaafa rakkoo nu wajjiniin rakkoo akkamii keessa seenu kan nu wajjiniin du'u isarratti quban qabnu Oromummaan dhiiga keessattuu dhaladhu waayifan isiniin jedhe sheer godha nama naa dedeessaa ittiin muddaafani waa tokko sheer god daalee lola qawwee chaalee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee naftenyaan injeelo gombisan malee maaliifan isiniin jedhee dubbii gandummaa amma deddeemu feesbuukii irra erga kaleessaatii waa argaan ture Jimmaa Farsiitu wallolee jettan dubbiin Jimmaa Farsii miti yookiin Oromoodhaaf Oromoo wallolee jettan Oromoof Oromoo walin lolle Oromoo fi Oromoo walin lolle kana naa qabadhu Oromoof Oromoo yoomu walin lolu walirratti loleetiyyuu waliif lubbuu kenna Oromoof Oromoon Oromooniif Oromoon marfee waraanu kan wallolaa jiru naftenyaa abiyootiin shuraaba isaa uffatee asiifachi deddeemu kan afaan Oromoo dubbatu bakka hundatti dubbataa jirru naftenyaadhaaf Oromootu walloluu jira bakka kamittuu namni yeroo kanatti naftenyaa Oromoo lafarraa balleessuudhaaf deemu abiyootiin deeggaru naftenyaa afaan Oromoo dubbata innee lafa keenyee jirra waan ta'eef naftenyaan afaan Oromoo dubbatu ganda kiyyatti dhalateedhaaf akkamitti yeroo kana yeroo dhiigni yoo Oromummaa qabaatte akkamitti dhiiga kan keetii dhangala'u Hacaaluudhaa du'ee boolla jiru har'a guyyaa 40ffaasaa ati abiyyiin Hacaaluu ajjeesisiise deeggaraan Oromoodha ofiin jette Oromoof Oromoo walin lolu Oromoof kutaa kamittuu Arsiis ta'i eessas ta'i Harargees ta'i namni yeroo kanatti naftenyaa jala deddeeme shuraaba abiyoot obbatu anaaf ganda ko obboleessa turuu koo maan ta'in diina kooti naftenyaadha namni biyootiin deeggaru yeroo kana naftenyaa obboleessa abiyootiin wanti far adda isa baasu hin jiru ganda kootti dhaladheedhaaf ani naftenyaa afaan Oromoo dubbatu hin deeggaru otuu waan ganda ofiitiif tumsamu ta'e naftenyaa ganda ofiitiif tumsamu ta'e namichicha dheengadda Jimmaan keessatti yaa jamaa Jimma baddeetti abbaa qabeenya Dololloo Hotel jedhu san an dubbii gandummaadhaan hin deemu Habiibtii na dhaga'i ganda kan kootti dhalachuu dhiisi obboleessa haadha kootii garaa tokko baase ta'i waan diina Oromoo jala fiffiigdu taanaam hudduutti mukni si caba malee ganda kooti jedhee tokko sirraan dubban muka hudduutti si cabsaati naftenyaa taate afaan Oromoo dubbataa dhiiga Oromoo dhangala'aa jiru shuraaba naftenyaa yeroo kana dhiiga Oromoo lafarra dhangalaasu uffattee wit jennaan Oromoon kana si gaafateedhaaf ilma ganda kooti Oromootu akkas ta'e Oromootu akkana ta'e Oromoof Oromoo walin lolu Jimmaniif Arsiin walirraa fuudhan walirraa dhalchan Oromoo qulqulluudha Jimmaa Farsiin
obboleewwani wal jaallatu harargeeniif arsiin harargeeniif jimma takkaa wal lolaniin beekanu takkaa wanti oromummaadhaan walitti nu fideen jiru nafxanyaan ganda kamittuu dhalattee guuttee jirti arsii keessas nafxanyaan jirti jimmaan keessas nafxanyaan jirti eessaa guuttee jirti nafxanyaan afaan oromoo dubbatu eddee argitanitti nafxanyaan gaafa mukti hudduutti cabe amma gaafa amma yookee hangaasaa irratti tarkaanfiin fudhatame hangaasaa halkanii guyyaa gabbahee jawaar ilma qaallichaa ilma haadha jala dhufe jedhu gaafa mukti hudduusaatti cabsame harargeetu dhahame nama harargeeti naan jechuufi ka abbuttaa amma afaan banu distii sana gaafa ijoolleen muka hudduutti cabsite harargee dhahame naan jettaa gabbaatee diina oromoo dhahame nafxanyaa afaan oromoo dubbatu dhahame jetta gaafa hangaasaatti mukti cabe yoo taayyeen reebame nama shawaa yookiin walisootu reebame nama walisoo tokko yookiin nama salaaleetu reebame jetteen dubbattaan dubbattu diina oromootti mukki caben jedhaan ganda kamittuu dhaladhu namni yeroo kanatti oromoodhaa rukutamu oromoodhaa deguuggaa sanyii mana hidhaa keessatti dukkana irratti hidhamee waslaattaa waa tokko hin beekne fuulii nyaataa suudiirraa qabamtee galte amma an waa tokkon isin hima waa'ee gandummaatiif hin deemu gurbaa hoolaa obsaa abdii jettanumoo maal jettan abdii geetaachoo hiriyaan isaa biraa hidhamee yeroo kana deebi'eeti waahii otullee callisi haa ta'u afaan oromootiin deebi'ee oromoo irratti afaan bana maqaadha abdii geetaachoo harka qabee magaalaa jimmaa keessa kan of hin beekne dayyuusii suudiirraa qabamtee galte lafa barsiise achi teesseeyyuu yeroo kana ippiippii jala fiffiigdi buujaleen akkasii kan sadarkaa godhanii hin haasofne siikasiiti nama walitti buuf otuu nama waa yaadu ta'e abdii geetaachoo jimmaan keessa kan takka ati dhayxee talbaajii bitachuudha jimmaan hin beekne waslaattaa ganda kootti dhalattee harka sirran qaban ati har'a gabbaatee ijoollee oromummaa ofii dubbatanii jettee ijoollee waahii oromummaa miidiyaa irratti affeeraman barreessita biyya keessa teessee ijoolleen hamma maannaa keessatti nama 600 oltu sababa oromummaa isaaniitti hidhamanii jiran oromummaadhaaf qabsoofna malee nama ganda kootii waslaattaa nafxanyaa ganda koo keessatti dhalatteetu iyyuu dhidhiitamte reebamteedhaaf yeroo hin qabnu kana ajandaa godhatanii hin deddeemina bakka hundatti dhukkeetirraa ka'aara nafxanyaan eessattuu arginaan yeroo kana amma nuti nafxanyaan tokko kaa yeroo kana keessatti abiyootiin hin deeggara abiyootiin hin akkana ta'a jettee gabbaatee shuraa basaa uffattee otu asirratti nutti dhuftee qeerroon daaraa godha amaariffa dubbadhu maal uffadhu mee dhugaas ni hima akkuma kana qeerroon kamuu oromoon gatii oromummaa isaatiif quuqama qabuuf nafxanyaan bakka hundatti tarkaanfii irratti fudhata biyya keessas haa ta'u suudiis haa ta'u dubaayin haa ta'u nafxanyaa yeroo kanatti shuraa ba'a biyya uffattee gabbaatu kaayiroo keessa jiraannaan abiyyi nafxanyaadha nama hacaaluu ajjeesisiise waan ta'eef nuti nafxanyaadhaan wajjin lola qabna malee gandummaadhaan takkaa namni wal lola hin jiru as keessa arsii wajjiniin jiraanna harargee wajjin afaan wal keenya afaanii wal fuune jiraan takka ati jimmaadhaa jennee wal gaafannee hin beeku takka ati arsiidhaa jennee wal lollee hin beeku takka takkitti ati harargeedha ati arsiidha jedhee namni wal gaafata hin jiru oromummaa qofitti irratti cicha nafxanyaan gosaa kamuu keessa jirtu nafxanyaa kutaa kootti dhalattee jechaan oromoo kaan irratti hin qeequ oromummaa isaatiif quuqamee gaafate oromummaa isaatiif yeroo kana akkamitti abiyootiin deeggarta jedhee si gaafate deebii kan deebisu si malee ganda keeti miti yaa ijoollee oromoo nafxanyaa ganda keetti dhalattee jetteen qufa'in inni deebii adeeffatu waan abiyootiin deeggareef waan yeroo kanatti diina oromoo faana dhaabbate inni ofirraa adeeffatu ati jala gortee ganda keetti fiddee ati oromoo waan taateef ganda kee bakka hin bu'u nafxanyaan ganda keetti dhalatte dhayxee wanti ganda kan keetti fudhattee galtee nafxanyaarraan dubbadhettee gandaan wal loltu hin jiru harargeeniif arsiiniif jimma harargeeniif jimma wallagginiif jimma nuti oromoo qulqulluudha maal taddaan nun baatu afaanii wal fuunee afaan wal keenya nyaataa jirra hooleeyyii yeroo kanatti mee isin nafxanyaa gaafa nuti asitti mukatti cabsinu kaayiroo keessatti gaafa nafxanyoota abiyootiin deeggaran muka hudduutti cabsinu goondareedha gandummaadhaan rukutame namni jedhe jira hin jiru nafxanyaa taanaan goondareettis dhalatu bahardaarittis dhaladhu eessattis dhaladhu muka hudduutti si caba nafxanyaa yeroo kana maaliif dhiiga oromoof nafxanyaa wal lolaa jira malee takkaa oromooniif oromoon akkamitti wal lola oromoof oromoon gandaan maaltu walitti nu fide mee jimmaaf arsii maaltu walitti finnaa wal lola rakkoo maalii walirraa qaba nuti jaalalaa wajjin jiraanna arsiiniif jimma takkaa takkitti wal lolee hin beeku dhugaan isiniin jedha takkaa rakkoo arsii ta'eedhaaf takkaa jimmaan ta'eedhaaf ati maaf jimmaan taate ati maaf arsii taate namni wal gaafate hin jiru maaf nafxanyaa taate maaf oromoo irratti duulta maaliif oromoo irratti hintinii jettaa qofitti dhagaafin keenya lolli keenya nafxanyaa wajjin waan ta'eef ati maaf jimmaan taate ati maaf arsii taate ati maaf harargee taate jedhee takka namni wal gaafate hin jiru akkamitti afaan oromoo dubbattaa nafxanyaa dhiiga oromoo dhangalaasaru deeggartaa dhagaafin keenya namni immoo eessattuu hadhalatu nafxanyaa afaan oromoo dubbatu deeggaru ganda koo bakka hin bu'u kokooti ayoo kileenyim namichi dheen ganda yaa jamaa jimma baddeetti
Dololloo hoteelii qabeenya koona jalaa barbadeessan jedhee gaabii urgufaa jiru jimmaadha. Waggaa 48 jimmaan keessa jiraadhe waggaa 40 lafa kanarra jiraadhe. Ganda kooti irraa dubbannee dhukkee muka hundatti cabsitan qeerroo jenneeti qeerroo jajjabeessini. Dhiigatu dhiigaaf danfaaf daaraatti goone kas. Gaafa qeerroon jimmaa namichichi dololloo hoteelii daaraa gootu kasitti. Ganda keenya nama jimmaati jennee irraa intini jennee baga muka hudduutti cabsitan isiniin jenne. Qeerroon oromummaa ofiitiif daaraa gooti naafxinyaa ganda kamuu keessa jiru. Maalanjaadhaaf ganda na warri feesbuukii irratti jimmaa farsii wal lole jimmaa harargeetu wal waraane harargee farsii jettan adabadhaa ta'a. Arsiiniif harargeen ilmaan abbaa tokko jimmaniif wallaggas shawaanis hundinuu nuti ilmaan abbaa tokkooti wanta addaan nu baasu hin jiru oromummaan dhiiga walirraa dhalanne walirraa intini jenne. Akkamitti isin oromoof oromoo walitti deebisuuf gandummaadhaaf arsiiniif jimma wal lole jettu. Maaltu walitti nuuf hinnaa wal lolle? Amma yeroo kana abiyoot ganda keenya qeerroon muka hunduutti cabsiti meega daba'u abiyoot. Abiyoot ilmi tizitaadha meemee deemi mee ummata keessa meemee dhuguma. Gaafa mukti hunduutti si cabe nuti warri jimmaadhaa sin beeknu abiyoot ati jimma ofiin jettaami nuti immoo sin beeknu ati naafxeenyaadhaa sin jenna gaafa mukti hunduutti si cabfame. Abiyootuma isaa aangoorra jiru kan yoo amma kaatee hudduutti muka cabsitee rasaasaan adda keessa baafte wayyoo abiyootiyyee nama jimmaa nu jala ajjeesani jimmaa febeluutu wal ajjeese jechuudhaafi hin jiru wanta akkasii. Abiyoot naafxeenyaa warri isa deeggaru naafxeenyaa kan mukti hudduutti cabu warra deeggartoota naafxeenyaati malee rakkoon oromoo gidduu hin jiru. Maaliif dheengadda gaafa caaluu hunduu uummanni jimmaa gabbayee qabeenya naafxeenyaa barbadee maaf naafxeenyaa irratti tarkaanfii fudhate? Amboon qofti ofirraa lolu maaliif shaashamannee keessatti qabeenya haddii kana barbadaa otuu oromooniif oromoo wal lola ta'e otuu oromooniif oromoo wal irratti deebi'ee gandaa wal lola ta'e ganda kootiin duune hacaaluun kan shawaati hacaaluun kan ambooti abbaan barbaade kana ta'u harka maratee ta'a ture hin jiru wanta akkasii. Oromummaadhaaf wal irratti duuna oromummaadhaaf wal irra dhayida malee nuti ganda kan koo naafxeenyaan na wajjiniin nyaataa deebitee na nyaattu ana bakka hin buutu. Dhugaan isin jedha ganda kootii miti obboleessi haadha kootii baate ana bakka hin buutu ganda kootii dhalattee qofaaf. Maal naa goota naafxeenyaadhaati. Ilma Minilikii waan taateef naafxeenyaan oromoo bakka bu'uu hin dandeessu ganda kootii dhalat feetu samiidha kot. Ati yaanni kan kee inni itti yaaddu kun naafxeenyaa akka Minilik kanatti oromoo lafarraa daguuguu uffata jaraa uffachuu waan adda addaatiin deemta taanaan muka hudduutti si cabsina har'as taanaan. Gaafa rukutamtee kaate waan hin jimmaa ta'e qofaaf hin reebame waan hin arsii ta'eedhaaf na rukutame waan hin harargee ta'eedhaaf rukutame namni harargee ta'eef takkaa rukutame hin jiru takkaa jimmaan ta'eef rukutame hin jiru takka hamma yoonaan dhageenyas dhaga'uuf hin jiru waggaa kana guutuu erga dhaladhee lafa kanarra dhufee takkaa namni jimmaa ta'eedhaaf tisiifne irraa kaafame hin jiru waan naafxeenyaa ta'eef garuu muka hudduutti cabsina sababa arsii ta'eef inni naafxeenyaa deeggara taanaan muka hudduutti cabsina garuu arsiidha jennee tisiisarraan kaafnu. Harargee ta'ee naafxeenyaa deeggara taanaan muka hudduutti cabsina garuu harargummaa isaatiif tisiisarraan kaafnu. Kana qabadhu Oromoo wal irratti lubbuu ofii walii dabarsa malee gandaan wal lolu wayii hin jiru. Tokko hin jiru. Qabadhu dubbii. Warri feesbuukii irra arsiiniif jimma walitti ba'ee gandummaa wal lolaa jira. Maaltu wal lolchiisame? Maal wal hirkaa qabna? Oromummaadhaan ala maaluma walitti nu fide? Kan wal nama lolchiisu naafxeenyaa diina Oromoo, naafxeenyaan diina Oromoo, harrallee diina Oromoo, kaleessarree diina Oromoo, borirree diina Oromoo kan jedhe hacaaluu kanaaf galaafatte waan ta'eef diinonfannee naafxeenyaa kutaa kam keessa jirtullee daaraa gochuudha jechuudha wajjin keenya. An ganda keetti dhaladhe akkaman ikkoo naafxeenyaa ganda keetti dhalatee dhayxee Oromoo kutaa biraa naan loltu. An naafxeenyaa ganda keetti dhalatee deebi'ee si nyaataa jiru akkamitti narra dhayxeentinii jettee Oromoo kutaa kaanii naan rukuttu. An naafxeenyaa Arsii keessatti dhaladhe dhaqiitii ijoollee Oromoo Jimmaa naa rukuti. An naafxeenyaa waan hin ta'eef hin rukutame jedhennaan Oromoon dhufee ijoollee Jimmaatti quba qabu hin jiru dhugaan siima. Nuti oromummaadhaan deemna gandummaan tokko hin jiru. Gandummaadhaan namni deema taanaan inni jaarsummaadhaan xumurama waliin rakkoon maali jedhamee gaafatama. Dhugaa isin himna. Takkaa oromummaadhaan namni ganda mee maaltu Jimmaaf Arsii walitti buusa mee naa himaa maa rakkoo maalii walirraa qabna? Harargeeniif Jimma maaltu walitti buusa? Yoo oromummaa tokkummaadhaan ala maal jibbaan walirraa qabnu hin jiru. Jibbaan keenya kutaa kam keessatti dhalatu naafxeenyaa wajjin malee Oromooniif Oromoon takka wal lolan hin jiru. Naafxeenyumaa eenyu naafxeenyaa dhaanfira jedhee maaloo.
naafxeenyummaa maaltu naafxeenyaadhaan fira jedhee maaloo tokko du'e tokkon taa'u wal gaggalaafanna taatu jedhe qabadhu dubbii kana naafxeenyaan oromiyaa keessa jirtu ni baata of qopheessi wallahi laziim tiyooxaalle oromoon mirga abbaa biyyummaa isaa ni kabachiifata naafxeenyaan har'a afaan oromoo dubbataa naafxeenyaa jala fiigdu gudiin taalle guyyaa kee eeggadhu kana ofitti siimna nuti qaniin xabbiq har'a oromiyaa keessa jirta qabeenya horatteetta dorrobdee huddura raasaa jirta waan ta'eef naafxeenyaan kutaa kam keessa jirtu arsii keessa hin baata harargee keessa naafxeenyaan jirtus hin baata naafxeenyaan jimmaan keessa jirtus of qopheessi naafxeenyaan oromiyaa keessa taa'u tokko hin jiru kana booda oromootu biyya ofii kabachiisee ofiin bulche oromoon tokko dhugaasanii himnaa namni takka gandummaadhaaf oromoo ta'a akkamitti namni oromummaadhaaf gandummaan eessaa ba'a hin jiru bara oromoof oromoo walirra dhaqee walirraa du'a malee naafxeenyaa immoo garuu walirra dhufeetiyyuu naafxeenyaa muka hudduutti cabsa an naafxeenyaa ganda koo jirtu hin deeggaru ati naafxeenyaa arsii keessa jirtu ni deeggarta taanaan atuuyyuu sammuun kee dhuufuudha naafxeenyaa harargee keessa jirtu ni deeggarta taanaan atu antiniin leengadda gaafan tallii ka abbuttaadhaa fi nageessoo dhayxee quba funyaan keessu nama harargee quba funyaan keessa jedhee namni dubbate jira naafxeenyicha ka abbuttaadhaaf nageessoo odduu duubee quba funyaan keessee jedhan ijoolleen oromoo akkasitti quba qabaadhu akkasitti quba qabaadhu ta'ayyeetti amma hangaasaa ibraahim amma muka hudduutti cabsuuf teessi qeerroon kutaa jaraa gandan bu'anu naafxeenyaa waan ta'aniif qofa irratti hintiniidha akkasi nuti gandummaan takkaa wal lollee hin beeknu waan tokko wanti gandummaan immoo wal lolchiisu hin jiru warri gandummaa faarsitu sammuu kee qajeelchi oromummaa qofa qabadhu waan tokko gandummaan bu'aasii hin qabu jimmaa arsii jedhaan oolin oromoo jedhe maal keessaa argatta gandummaa keessaa gabbaataniitiyyuu nutis ijoolleen jimmaadha warra kaanitti tarkaanfii fudhanna nutis ijoolleen arsiidha akkana goona maal jechuudha meenaa himaa an sababan jimmaan ta'eef akkamitti ati ana irratti intini jetta ana oromoo obboleessa kee irratti yoon naafxeenyaa ta'e tarkaanfii narratti fudhachuu eessa yoon eessa ta'e narratti fudhachuun mirga keeti an jecha kana wanti hin fayyadamuuf naafxeenyaa ganda kiyyatti dhalatteerra oromoo ganda biraatu dhiiga kooti qabadhu anaaf akka wallaalcha doktor abduseet akka wallaalcha kootiitti jedhe haa ceenu ijoollee ammallee of hin barre sheer godhi mubaarik sheer godhi dubbiin jabduu akkas tokkoon siya qufaatu mee naafxeenyaan ganda kan koo keessatti dhalatte oromoo kutaa kaanitti qufaatu anaa callisee ilaalu argitu muka nudduutti cabsaan oromoo kutaa wajjinii oromoo kutaa 11 biran dhaabbadhaan naafxeenyaa ganda kootti dhalatte muka nudduutti cabsa naafxeenyaadha ka maaltu fide ganda kootti dhalatte oromoo dhiiga koo godhe naafxeenyaa ganda kootti dhalatteen oromoo kutaa kaanitti qufaatii arginaan muka hudduutti cabsaan oromoo wajjiniin eessattoo dhalattu dhugaan siima naafxeenyaan ganda kootti dhalatte oromoo kutaa biraatti qufaatii taanaan oromoo kutaa biraatii wajjiniin muka hudduutti cabsa naafxeenyaan diina oromooti waan taate naafxeenyaan yeroo kana mootummaa zaalima deeggartu diina oromooti harrallee diina oromooti oromoo walitti dhufeetiyyuu diina ofirraa qolata gandaan waliin qoodu oromoon nuti waan akkasii hin beeknu oromoon tokko qoqqooduun barbaadinaa jimmaa farsii wal lole jecha jedhu kana ammaan booda warri poostii kana gootan dogongora keessan sirreeffadhaa naafxeenyaaf oromootu wal lolaara jedha qabad namni jimmaan ta'eef takkaati siifni irraa kaafame jiru laala akkanatti vaazileenii fuulatti dibamaa fi yugaaya wal hammannee wal jaallannee wajjin jiraanna nuti jimmaa farsiin harargeen maal ajjaadhaaf ati jimmaadhaa harargeedhaa wal gaafanna nuti oromoo taanaan haga gaafate naafxeenyaa taatuutti gaafas gaafii keessa galteettaati akkas gabbaatee bulguun abbaan argite edootee ijoolleen akkana gandummaan bayi waan akkasiin nagayni ati sabiyyiidha moo oromoon takkaa gandaan wal lolee beekaa amantaadhaan wal lolee beekaa hin jiru takka min ayinati naachoo
siif meemee fakkeenyaaf nafxeenyaa ganda keetti dhalatee deebi'ee si wajjiniin si basaasee si hiisisaaru basaastota jimmaan keessa jirtan maqaa keessan dhayetan isin saaxilan sirraattan utaanaan ammaaf obbeeytanii maqaa keessan hundi keessan warri ergasii amma qeerroo keenya akka jiru mana hidhaatti guursiftanii jirtan nafxeenyoonni har'a basaasa taatanii kaampaaniin xixiqqoon isinitti kennamnaan deebitanii qeerroo basaasaa jirtan irraan dhaabbattan utaanaan anamma ganda koo keessatti basaastuu ganda koo keessa jirtu maqaa si dhayetan saaxila qeerroon tarkaanfii barbaachisu irratti fudhata basaastota jimmaan keessaa amma ergasii qeerroo fakkaattanii qeerroo wajjiniin dhaabbataa har'a faabirkaan adda addaa kaampaaniin isinitti kennamee jennaan kaampaaniidhaan oromummaa keessan gurgurattanii oromoo basaasaa jirtan garaa keessaniif jettanii qeerroo hiisisaa jirtan irraan dhaabbattan utaanaan qeerroo waan isinitti gochuudhaaf taa'u ofirraa ammarraa kaasaati jala muraasa rarradhaa ta'a qeerroon bakka jirtutti tarkaanfii isinitti fudhate isin inni jala deddeemee nafxeenyaatti ijoollee keenya saaxilee mana hidhaa guutee barumsatti hidhamaa jirtu naa qabadhu warri jimmaan keessatti har'a basaastuu taate afaan oromoo dubbataa ergasii hoogganaa qeerroo taatee ana hoogganaa qeerrooti jedhaa qeerroon ijaara jedhaa har'a immoo bicuusii aangoo sitti kennamnaan asiifatti deddeemte qeerroo hiisisaa jiru engadda namatti hiisiftee wajjiniin quba qabna ofirra deebii of yaadi yoo dandeesse yoo sodaatte yoo na ajjeesanii akka duriitti jette callisii taa'i qeerroon basaasin qeerroon isumati dur an hoogganaa keessani an hoogganaa qeerrooti jettee jedhaa turte sanatu qeerroon isuma san ati har'a garaadhaaf kaampaaniin tokko banamee sitti kennamee jennaan afaan bantee oromoontinii jechuun keenya si sodaannee utuu hin taane akkati sirrooftuuf abdii sirraa qabna sirraadhu siif himna yaa basaasaa obbeeta nama baay'ee jira kan amma jimmaan keessatti qeerroo keenya basaasee hiisisaa jiru obbeeta yoo didde suuraa kan keetiif maqaa keetii wajjinii waan itti godhaa jirtu akkati ijoollee keenya itti basaastee hiisisaattu sii saaxilla saaxilamuun barbaadu yoo jette adabadhu basaasummaa amma ijoollee keenya akka jiru mana hidhaatti guursifte maannaa keessa nama 600 oltu hidhamee jira qeerroon qofti poolisii dabalatee poolisii quuqama sabaa qaban dabalatee limmuun keessa akkas jimmaan karshalleetti garuu warra abdii geetaachoo dabalatee kara nama meeqa nama kumaa oliitu hidhamee achi keessa guutee jira basaastuu akka keessaniituyyuu wajjiniin qeerroo fakkaataa iccitii jaraa fuudhee geessee itti hidhamee hiisisaa jira kanaaf nafxeenyaa siniin jedha obsirreessaa yaa nafxeenyoota jimmaan keessaa har'a ijoollee keenya basaastanii hiisisaa jirtan isiniif himna dura buunee waliif dhaabna duraan sobdanii oromoo fakkaattanii oromoodhaaf hojjanna jedhaa waan argattanu gaafa argattanu har'a aangoodhaaf jecha qeerroo keenya basaasaa jirtu waan ta'eef obsirree